بريسين سجل قبابه قلنا صديق ويقول لك جاد بفنا كسجدا Tiga Paulus motif si berisi sejal kaba pokoknya sadi kuda frian ga kuda jahat sejala. Ani David garaki akan nufu nan abdal garu amma sitti gorsa ga nasif chafu koti. Tari yo ani tuis namni warra manawa kayo kesati amala atabi kabachun akka isaftau akka bekituf kun si gargara manni kunis walda waaqayyo jirata isa utubaa fi dendemoo dhugaa ta'edha nama waaqayyo ta'uu keessayyuu dhoksaan guddaan akka jiru amanamaadha. Teenyee kadhanna nama waaqayyo ta'uu keessa dhoksaan guddaan akka jiru. Ya waaqayyo garanni fulfinni siif haa ta'u. Ameen. Maqaan kee eebbifamu. Ameen. Waa'ee guyyaa kanaan waa'ee yeroo kanaa waa'ee hunduma keenya waa'ee eegumsa kee waa'ee jaalala kee gochaa kee hundumaaf ulfaadhu. Ameen. Nuti akka namaatti qophoofnee dhufneerra gooftaa yoo ati wajjin dhaabbatte malee qophiin keenya kufaansaa waa'ee baasu. Guyyoonni fuuldura keenya jiran ammaa qabeyyaa waaqayyoo ati gidduu keenyatti argamtee nu gaggeessuu nutti dubbachuun jaalala kee nuuf haa ta'u. Gooftaa nu gargaari yeroo kana booddee qabnu irratti ulfaadhu. Maqaa Yesuusitti jedhee ameen. Namoonni yaadannoo qabattan yoo jiraatan jedhee mana fudhadhaa. Hundee amantii isa guddaa mata duree jedhu malee wajjin dubbii waaqayyoo ilaalla dhaabboon lamatti qoodnee hundee amantii isa guddaa mata duree isaa maal jedhaa dhoksaa amantii isa guddaa jedheetu sana booddee isa Phaawulos ani dafee gara kee akka dhufu jedhu kan itti fufu dhoksaa amantii isa guddaa. Amantii yeroo jennu amantii kiristaanaa jechuu kooti. Amantii kiristaanaa keessatti hundeen inni guddaan maali? Dhimmi hangafaa maali? Kaayyoon itti waaqayyo ilma isaa gara biyya lafaatti ergee maali? Waldaa kiristaanaa keessatti kan waaqayyo nurraa barbaadu hundee amantii keenyaa hundee amantii kiristaanaa kan ta'e jireenyi waaqayyo namarraa eeguutu jireenyi waaqayyo namarraa barbaadu yookiin wanti waaqayyo gammalee fedhu maalidha jennee of gaafachuu dandeenya. Mee of gaafadhaa maal ta'a jettanii yaaddu? Mana waaqayyoo keessatti dhimmi guddaan maali? Mana waaqayyoo keessatti guddaa wanti jedhamu tarii kennaawwan ayyaanaa ta'a. Barsiisaa ta'uu, luba ta'uu, raajii ta'uu, yookiin tiksee ta'uu, jaarsa ta'uu, naafa diriirsuu, jaamaa baluu, maal ta'a wanti guddaan sagalee waaqayyoo guddaadha jedhu kana waaqayyo immoo guddaadha jedhe maal jennee of agarra. Hundee amantii kiristaanaa isa guddaa lakkoofsa 16 maal jedha? Nama waaqayyoo ta'uu keessayyuu dhoksaa guddaan akka jiru amanamaadha jedha. Nama waaqayyoo ta'uu keessa dhoksaa guddaa nama waaqayyoo ta'uu keessa dhoksaa guddaatu jira. Nama waaqayyoo ta'uu isa jedhu kana afaan adda addaan yoo hiikne yaada kana walitti nuuf qaba. Nama waaqayyoo ta'uu inni jedhu kun hiikkaadhuma afaan Oromoo tokko tokkotiin waaqayyoo fakkaachuu jedha. Nama waaqayyoo ta'uu keessa
Jadi bukan waaqayyoon fakkaachuu keessa dhoksaa guddaatu jira jedha. Amaariif isaas immoo እግዚአብሔርን መምሰል ያለ ጥርጥር ታላቅ ነው ጀ እንግሊዝ ሳሞ ጋድሊ ጀ ይህ ተቆጥቆሞ ክራይስት ላይክነስ ጀ ከናፍ ሰገሌ ዋቀዮ ለኮፍሰ ቁጠጃረት ነማ ዋቀዮ ተቆኬ ሳዩ ዶክሳ ጉዳና ከጅሩ አማናማ አጀለታና ዋይ ዶክሳ ጉዳ ገናቲ በረና ይጁ ዶክሳን ጉዳን ሁንዴ መነ ዋቀዮች ዶክሳን ጉዳን ከን ዋቀዮ አመንቶተራ በርባሩ ዶክሳን ጉዳን ካዮት ዋቀዮ ይመሳ ገረብ የለባት ይርገ አሜን አሜን ማታ ዶክሳን ጌቴ ጋፈቹ ለኔ ኬስማሞ namni mana waaqayyo keessa yeroo jiraatu jedha Phaawulos mana waaqayyo keessa yeroo jiraatu amala akkamii qabaachuun akka isaaf malu akka beektu dafee dhufuuf yaalii nan godha garuu yoon ture dhimmi ariifachiisaan tokko jira eenyutu barreessa beektu Timootewos luba waldaati luba waldaa Efesoon hangafadhaa jechuudha barsiisaadhaa jechuudha akka lubaatti akka barsiisaatti yoon ture dhimmi ariifachiisaan tokko jira innis namni mana waaqayyoo keessa yeroo jiraatu yeroo deddeebi'u amala akkamii qabaachuun akka isaan malu akka beektu kanas akka barsiifnu si akeekkachiisa jedha namni mana waaqayyoo keessa jiraatu wanti isarraa eegamu jira jechuudha isa kana kaa inni dhoksaa guddaa amantii kiristaanaa inni jedhu. Dhoksaan kun maal yoo jettan nama waaqayyoo ta'uu yookaan immoo waaqayyoo fakkaachuu. Ingiliffisaa gaadilii jedhu, amaariffisaa እግዚአብሔርን መምሰል jedhu kallattiidhumaan yoo hiikne waaqayyoon fakkaachuu yookiin nama waaqayyoo ta'uu inni jedhu mana waaqayyoo keessatti dhoksaa hangafa dhimma guddaadha. Kanafi namni tokko mana waaqayyoo keessa yeroo deddeebi'u dhoksaa kanatti kan hundaa'e ta'uu qaba kan ijaarame ta'uu qaba. Kanafi waldaa kiristaanaa keessatti isa utubaa ta'e isa dendemoo ta'e dhugaa kana barsiise dhugaa kana ajaje abboomi jedhu. Waldaa waaqayyoo isa jiraataa keessatti amalli utubaa fi dendemoo manichaa ta'e maal akka ta'e yeroo laallu amalli kuni waaqayyoon fakkaatanii jiraachuu yookiin gaadilii isa jedhamu. Nama waaqayyoo ta'uu waaqayyoon fakkaachuu Christ likeness godliness jechoonni kun wal fakkaatu. Tokko isaa fudhachuu dandeenyas keessaa nama waaqayyoo ta'uu in godliness, in Christ likeness, yookaan immoo waaqayyoo fakkaachuu. Dhoksaa guddaan mana waaqayyoon fakkaachuu. Maqaa waaqayyoo ulfaata. Ameen. Dhageessanii dhoksaa guddaan mana waaqayyoo hundeen mana waaqayyoo kaayyoon itti waaqayyoo ilma isaa gara biyya lafaatti erge kan waaqayyoo amantoota irraa barbaadu kan waaqayyoo amantoota irraa eeggatu kan nuti waldaa keessa marmaaru kan nuti waaqeffannu kan nuti sagadnu kan nuti gara mana waaqayyootti dhufnu gara isa kanaatti guddachuuf gara waaqayyoon fakkaatanii jiraachuutti jechuudha. Gooftaan nu haa galchu. Kaayyoon barsiisa kanaa amantoonni gara dhoksaa kanaatti jireenya isaanii akka guddifatan gargaaruuf jajjabeessuuf gara dhugaa dubbii kanaatti jireenya isaanii akka madaqfatan gara hundee amantii isa dhugaatti deebi'anii waaqayyo duukaa akka walii galan amala kana akka horatan jajjabeessuuf. Timootewos isa jalqabaa boqonnaa 4:7-9 nama waaqayyoo
kana yookiin waaqayyoon fakkaachuu isa jedhu kana Phaawulos ergaasaa isa jalqabaa Xiimotewos keessa boqonnaa 4:7 keessatti maal jedha beektu? Waa'ee nama waaqayyoo ta'uu yookiin waa'ee waaqayyoon fakkaachuu akkas jedha, dubbichi amanamaadha jedheetu guutummaatti fudhatamuun hin ta'aaf jedha. Dubbichi isa qabu waaqayyoon fakkaatanii jiraachuun nama waaqayyoo ta'uu yookiin gaadiliinasiin amanamaadha. Amanamaadha kan darbe namni hundinuu guutummaatti raawwachuu qaba, fudhachuu qaba. Maal? Waaqayyoon fakkaatanii jiraachuu. Filannoon gara biraa jiru. Maqumti ittiin waamamnu kiristiyaana jedhamu kun Kiristoos kan jedhurraa kan dhufedha. Kiristiyaanis warra Kiristoos akka Kiristoos, warra Kiristoosiin fakkaatan, warra akka Kiristoos jechuudha. Kun hundee amantii kiristiyaanaati. Jireenya hundeedha kun. Wanti hundinuu asirraa eegala. Tajaajilli asirraa eegala, jireenyi asirraa eegala, gaggeessuun asirraa eegala, kennaan ayyaana asirraa eegala. Hundee amantii kiristiyaanaa isa calqabaa yookiin isa guddaa isa hangafadha jechuudha. Waaqayyoon fakkaatanii jiraachuu yookiin gaadliin kun. Waaqayyoon fakkaachuu hundee amantii isa guddaa yeroo jennu hiiki isaa maal jechuudha? Gabaabaadhumatti waaqayyoon fakkaachuu jechuun jireenyaaf tajaajilaan Yesuusiin fakkaatanii jiraachuu jechuudha. Kiristiyaana ta'uu jechuun jijjiirraa amalaa agarsiisuudhaan adeemsaan, ilaalchaan, jiruuf jireenyaan, tajaajilaan eenyuun fakkaachuudha? Edubbaadhaan eenyuun fakkaachuudha? Yesuusiin fakkaachuudha. Gara kanatti guddachaa adeemu. Itti guddachaa adeemuu kee namni hundumtuu haa argu jedha Phaawulos Xiimotewosiin. Itti guddachaa adeemuu kee gara nama Waaqayyootti, gara Waaqayyoon fakkaachuutti itti guddachaa adeemuu kee. Waaqayyoon haa guddisu. Waaqayyoo hin guddisa ture jedha sagalee Waaqayyoo. Kanaaf firoota koo nama waaqayyoo ta'uu waaqayyoon nurraa dheebota. Waaqayyoon fakkaatanii jiraachuu waaqayyoon nurraa dheebota. Kanaaf ilma isaa nuuf erge, kanaaf ilma isaa nuuf kenne, kana nurraa barbaada. Wanti hundumtuu achi keessa jira. Waaqayyo nurraa walii gallee gaafa kana shaakallu wanti nuti jireenya keenya biyya lafaaf barbaadnu achi keessa jira. Jireenya bara baraaf wanti maluuree achi keessa jira. Waaqayyoon fakkaatanii jiraachuu keessa. Gooftaan nu gargaaru. Tokkicha ilma isaatiin inni bite Waaqayyo isa kana nurraa barbaada. Isaan bitamne, isarraa dhalanne. Kanaaf ilma isaatiin bitamnee sanyii sagalee Waaqayyoo irraa lammaffaa gaafa dhalannu sanyiin immoo sanyii isaa fakkaachuu waan qabuuf Waaqayyoon fakkaatanii jiraachuun firoota koo hundee amantii kiristiyaanaa isa hangafa isa dorgommii hin qabne maqaa Waaqayyoo ulfaatu. Kanaaf akka luba waldaa kiristiyaanaatti ati yaa Xiimotewos isa kana hangafsiisi. Waldaa kee keessatti isa kana qaanii malee barsiisi. Namoonni gara kanatti haa duudatan, namoonni gara kanatti haa deemanii. Amalli Kiristoos isaanirraa haa calaqqisu. Amala kan isaanii dhiisanii jechuudha. Amala isa kan biyya lafaa isa kan moofaa sana namummaa moofaa sana ofirraa baasanii namummaa haaraa isa kan Kiristoos isa kan Waaqayyoo sana uffachuutti gara Waaqayyoo fakkaatanii jiraachuutti haa guddatan. Isa kana barsiisi. Isa kana utubaa mana Waaqayyoo, isa kana deemdeeboon mana Waaqayyoo namoonni gara kanatti haa guddatan jedheetu ajaja. Waaqayyoon haa guddisu. Shakkii tokko malee fuula Waaqayyootti wanti Waaqayyoon gammachiisu isa kana akka ta'e Phaawulos nu gaafa. Nam tokko Waaqayyootti amanee
edda fayyee jireenya lammaffaa argatee booda wanni Waaqayyoo guyyaa guyyaatti nama sanarraa barbaaduuf waan tokko yoo jiraate isa kana. Meeqaa fi sanaqaaf amma waan hedduu Waaqayyoo irraa barbaada miti akkumallee waan hedduu gaaffii baay'ee baattanii dhuftaniitu gara mana Waaqayyoo dhugaa namoo soba. Tole Waaqarraa waan barbaadnu qabna yeroo hundumaa Waaqayyo immoo akkuma kana Waaqa nurraa barbaadu beektu dhugaadhaa kun namni baay'een akka waan lubatu Waaqayyorraa waa fudhachuuf dhufu Waaqayyorraa waa barbaacha dhufu waa adamsuu dhufna malee Waaqayyo kun narraa maal barbaadaa jennee badaan beeku yoo barbaades kan nutti fakkaatu waa kennuu waa arjoomuu maallaqa kennuu kan nutti fakkaatu. Terus Waaqayyo jireenya keenya barbaada. Amin jechuu waan kamiyyuu caalaa inni warqeef hin duune, inni meetiif hin duune, inni biyya lafaaf, inni waan biyya lafaaf waan darbuuf hin duune, lubbuuf du'e, namaaf du'e, edda anaaf du'e, edda siif du'e jireenya kee barbaada inni. Jireenyi keenya isaaf gitan qabu. Kanaaf edda sadhamannee booda akkaataan deebii keenya akkaataan jireenya keenya isa dhiphisiisa. Callisnee wal maknee akka jiraatu barbaadu. Gaafa isatti amannee eenyummaa keenya jijjiiree mirga abbaa nu kaa'e. Gaafa soba kun mirga abbaa nu kaa'e. Gajjallaadhaaf fudhamee namni gubbaa sana kaawwame jireenya isa gubbaa sana madaaluu jiraachuun isarraa eegama. Duubatti deebi'ee jireenya isa gajjallaa jiraachuu hin qabu. Maaliif wayita sadarkaa isaatti jijjiirame ol ba'e waan ta'eef. Kalee sadii erga gajjallaa ture gosa beekiin gosa hubatiin gajjallaa ture ijoollee dukkanaa ijoollee cubbuu ijoollee jallinaa ture warra Waaqayyoon hin beekne ture. Jireenya biyya lafaa makamnee turre. Garuu Waaqayyo karaa ilma isaa fuudhee maal godhe? Gubbaa nu kaa'e. Maqaan isaa ulfaata. Egaa namni gubbaa kaa'amee jireenya isa gubbaa kan madaaluu jiraata jechuudha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Isin amma biyya Ameerikaa jiraattu. Dhugaa moo soba? Shakkitoi? Amma biyya Ameerikaa jiraachaa otoo biyya Ameerikaa jirtanii akka biyya Itoophiyaatti jiraadha otoo jettanii wanti baay'ee sirrii dhufa. Standaardii jireenya keessanii akka isa biyyaa ta'uu gootanii amma yeroo konkolaataa ooftan nama otoo biyyaatii wal dorgomuudhaaf akka taaksii walitti afuufaa ooluudhaaf fiiguudhaaf wal arrabsuudhaaf walitti dheekkamuudhaaf safara taaksii deemtan hiriiratu jira namni waan salphaatti wal reebaa otoo kana gootanii taa'anii eegalatti hin madaala. Akkuma kana Waaqayyo firoota koo standaardii jireenya keenyaa jijjiiree. Kanaaf jireenya namummaa foonii, jireenya wal jibbinsaa, jireenya wal loluu, jireenya dukkanaa, jireenya cubbuu, jireenya isa hadhaasa sana keessaa baanee isa mirga abbaa madaalu sana akka jiraannu barbaada Waaqayyo. Amin jettu yoo. As keessa furmaanni jira. Gaafa kana shaakallu Waaqayyo faana garmalee walitti maxxanaa walii galaa deemna. Gaafa kana shaakallu hiphoon keenya hiikamaa deema. Gaafa kana shaakallu firoota koo nagaan keenya dabalaa deema. Abdiin keenya milkaa'uun keenya dabalaa deema. Gooftaan nu gargaara. Kanaaf Waaqayyo maal akka nurraa barbaadu beekuu qabna. Homaa akka waan nurraan barbaadnetti lakkaa'uu hin qabnu. Sirraa barbaada siif du'e kamittiin sirraa barbaadu bifa ilma isaa sirraa barbaada. Nama gara biraa bifa gara biraa uffachuun siif hin godhu eenyummaa moofaa sirraa baasee gateera karaa ilma isaa karaa Yesuus Kiristoos. Kanaaf bakka bultu hundumaatti bifa ilma isaa sirraa barbaada. Arraba ilma isaa, gurra ilma isaa, ija ilma isaa, sammuu ilma isaa. Bina arraba keenya keessaa bahu
kan arraba Kristos bakka bu'u, yaadi sammuu keenya sammuu Kristos kan bakka bu'u, yaadi keenya gochaan keenya oolmaa keenya kan Kristosiin bakka bu'u. Sababii isaan soogidda biyya lafaati irratti ifa biyya lafaati. Bakka buutota nuti ambaasaadaroota Waaqayyooti warri biyya lafaa nu keessatti Kristosiin argu. Fooliin keenya Kristos dhugaa'uu qaba. Kanaaf qaamni biyya lafaa gooftaan nu gargaara. Kanaaf Waaqayyo akka waa tokko nurraaf barbaadneetti hin lakkaa'inaa. Sinirraa barbaada bifa ilma isaa fakkaannee jiraachuu. Sababiin isaa Waaqayyoon fakkaatanii jiraachuu. Hundee amantii isa hangafa, hundee amantii isa guddaa waan ta'eef. Waggaan 30 dura gooftaatti amaneen dargaggeessa waggaa 21 ta'ee yeroo jiru. Bara sana keessa kutaa 12 fixeen hojii malee jiraachaa ture. Kan siraan hojjeta ture. Dargaggummaan jira, hojii dhabuun jira. Kana malee immoo warri koo afuramaa waaqessu aadaadhumaan si'asumatti wangeela beeknu Kiristoos maatii keenya keessatti naannoo keenyatti hin beekamu, sirma aanaa keenya keessatti hin beekamu. Qaalluutti sagannaa, qaalluu beeknaa kunuuf isumatu guddaadha, isumatu waaqadhaa, isumaaf gashinaa, isumatti sagannaa, isuma waaqeffannaa. Inni immoo seexana waan ta'eef dhaqee yeroo simboomsa malee dhibbi isaa gaarii ta'u. Kanarraa kan ka'e baay'ee nu darare, baay'ee maatii keenya fixee. Qe'ee keenya nama 7 ajjeese Itoophiyaa gabaabaa gidduutti qaaluu godhu. Namoota 7 kana keessa namootni 2 gaaf tokko du'anii boolla tokkotti kan awwaalamanii. 8 du'anaan jedhe. Naannoo keenyatti eekan dubbistuu wanni jedhamu jira. Namoonni beektan yoo jiraatan eekan dubbistuu jechuun maal jechuudha? Hafuura nama du'ee deemtanii gaafattu yeroo hamminni baay'atu qe'eetti dheekkamsi gaafa baay'atu midhaan gaafa biqiltuu didu horii wal horuu gaafa didu namni gaafa nagaa maal godhu hafuura nama dhiyoo du'ee deemtanii eekan dubbistuu gaafattu. Kanaaf obboleessi koo hangafti koo dhiyoo kan ta'e jira hangafti koo na ergitee hafuura eekan dubbistuu sanan dhaqe. Sababiin isaa nama nagaan qabu midhaan biqiluu horiin horuu gadadoodhaan nu dhaheeraa. Kanaaf fala dhabnee fala kana barbaacha gaafa dhaqqumaan naan jedhaa ati warra du'anii fi gadi taa'an namoota faggadda naan jedhe. Tillee gara booddee umurii dheeraa qabdu naan jedhe. Achii gadee garmalee jiraachuuf abdii waan turteef caatii qaamuu jalqabee ijaaraan loluu jalqabee dhugee machaa'uu nama loluu jireenya gadadoo jireenya qansiraa keessa gahe. Waggaa muraasaaf gaaddidduu du'a jala jiraachuu jechuudhaan jireenya koo nan beeka. Har'a immoo buran du'aa akkamittan du'aa balaatiin na ajjeesamoo dhukkubaan na ajjeesamoo akkamittiin akkam du'aan ciisee rumna qabatu du'a faana fuula karaatti duunetti dhufu ni eegatu. Garuu ni dhugoon barbaanne na oolchee maqaan isaa ol taate. Sana gidduutti na argate Yesuus. Guyyaa sanaa jalqabee mirga abbaa waan na kaa'eef kallattiin jireenya koo jijjiirame, oolmaan koo jijjiirame, amalli koo jijjiirame, noomool caatiin hin jiru, dhuguun hin jiru. Hiriyoonni koollee tolafu jijjiiruun dirqamatti ture. Sababiin isaa ani waaqa akkasii argeen beeku maqaan isaa ulfaatu. Seenaa namaa jijjiiru, kan nagaa namaaf kennu, boqonnaa kan namaaf kennu, hirriba gaarii. Kanaaf eenyummaan moofaan guyyaa sanaa calqabee ana biratti iddoo qabu ture. Hafuurri isaa yaadni isaa waan na gargaareef. Kanaaf kallattii na jijjiirsise gara dukkanaatti, gara badisaatti, gara du'aatti nama deemu tokko gara jireenyaatti, gara Waaqayyoon sodaachuutti, gara qulqullummaatti, gara ilma Waaqayyoon fakkaatanii jiraachuutti na deebise. Maqaa Waaqayyoo ulfaatu. Isinis akkuma kana maatii irraayyuu fudhaa amantii kana kallattiin adeemsi keenyaa hundi tokko gara samataa ta'ee gara ilma Waaqayyoo gara isa fakkaachuutti kan nuti guyyaatii gara guyyaatti imallu. Kanaaf lallabamna, kanaaf faarfanna, kanaaf waaqessina, kanaaf mana isaa keessa jiraanna.
guddinni dhugaa gara Waaqayyoon fakkaatanii jiraachuutti yerootii gara yerootti guddachaa dabalaa deemu. Akkam jirtu isin? Guddinni keessan akkam ta'ee jira? Ameerikaa fakkaachaa jirtu moo? Ammayyuu matuma keessan fakkaachaa jirtu moo? Eenyu fakkaachaa jirtu? Garamitti guddachaa jirtu? Amala keenya isa durii keessa akka jiraannu Waaqayyoon barbaadu. Kanarratti walii galanii na yaada. Takkaa. Nama ijoollee afur qabaa, nama warra ijoollee qabdan ijoollee hin guddanne guddisuu barbaadu. Bara baraan ijoollee jijjiirraa baraan agarsiisne, bara baraan ijoollee gurshan, bara baraan ijoollee danda'anii fi uffanne, bara baraan ijoollee waan dhoqqeetti taphatan arguu barbaadu, guddisuu barbaadu. Akkuma kana Waaqayyos guddachuu dhiisuu keenya arguun barbaadu. Guddachuu keenya barbaada. Guddinni keenya immoo gara ilma isaa, gara bifa ilma isaa, gara yaada ilma isaa Gooftaan nu haa gargaaru. Ameen. Sababiin isaa hundee amantii kiristaanaati ilma isaa fakkaachuu. Jireenyi hafuuraa kun kan inni itti fufiinsa qabaatu hamma bara baraatti deemnee gara jireenya bara baraatti galuu kan dandeenyu kallattii kanarra yoo deemne. Amantii keenya kanaan yoo deeggarre Waaqayyoon fakkaannee jiraachuutiin yoo ijaaranne lafee dugdaati. Amantii kiristaanaa keessatti Waaqayyoon fakkaatanii jiraachuun lafee dugdaati. Amantoonni lafee qabu ta'ee fuula keessa dhaabachuu hin danda'an. Akkuma kana Kiristaanummaan hundee kanarratti hundeeffamne eessayyuu hin ga'u. Kiristaanummaan kana of keessaa dagatees homaayyuu gadi hin baasu. Waaqayyoon barbaadu. Arguun barbaadu. Simachuus hin barbaadu. Firoota hundee keenya akka sirreeffannu Waaqayyoon haa gargaaru. Ameen. Mana kana keessatti amalli barbaadamu tokkoof tokko. Innis amala ilma Waaqayyooti. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ameen. Amalli koo barbaachisu, amalli keessan hin barbaachisu. Gaafa cuuphamne, gaafa awwaalamne, gaafa Kiristoos duukaa bu'uudhaaf waadaa galle amala keenya maal gooneerra firraa? Baafnee ganneerra. Duuneerra jenne, du'eera kana booddee ani hin jiru. Yeroo Phaawulos du'eera kana booddee ani fannifameera. Ani jiru kana booddee tu jira na keessa. Yesuustu jira, Yesuustu mul'ata anarraa, Yesuustu urgaa ana keessaa, Yesuustu calaqqisa anarraa. Ani jiru, ani du'eera. Nyumaan kun moofaan dibbinsi, jireenyi cubbuu, jireenyi dukkanaaf du'eera, cubbuuf du'eera. Amma Kiristoos narraa mul'ata. Jennee waadaa gallee mala haaraa eegalle. Akkam jirra? Biyya Ameerikaa kun akkam isinitti jira? Imala kana jabaattanii itti fufaa jirtu moo takka mul'attu? Nuti mul'achuu qabu. Kan mul'achuun isaaf malu Yesuus duwwaadha. Gooftaan maa gargaaru. Ani jiru eegaa Phaawulos ani jiru. Amalli keenya duunitti murteeffameera. Inni moofaa namummaa moofaa du'eera. Kan duunitti murteeffame lubbuun jiraachisuun nama gaafachiisu jiru. Nama gaafachiisu? Amma teeroristii Ameerikaan barbaadu tokko. Amma si keessa nam tokko dhoksee golatti qallaba yoo ta'e. Fayyabaa? Akkuma kana eenyummaan moofaan maaltu murtaa'e? Du'a. Dhoksinee bobaa jala kaawwannee eenyummaa moofaa sana cubbuu soorra yoo ta'e, jalina soorra, jibbinsa soorra, hammina soorra yoo ta'e, isa Kiristoos du'a isaatiin du'atti murteesse ati immoo akka jiraatu goote waan ta'eef Waaqayyo duukaatti goote. Gooftaan nu haa gargaaru.
Barsiisni kun barsiisa cimaadha beena. Badaa ameen nama jechisiisu, badaa nama nu taasisu, harka walitti nama rukuchisiisu. Garuu sagalee Waaqayyoo jedha hundee amantii kiristaanaati. Mana Waaqayyoo keessatti dhimma hangafa. Kanaaf amantiin keenya kun itti fufiinsa qabaatee hamma bara baraatti galuu yoo barbaanne Waaqayyoo fakkaannee jiraachuutiin deeggaruu qabna. Namooti hedduun seenaa isaanii yoo qorattanii ilaaltan macaafa qulqulluu irraas biyya lafaarratti namooti hedduun toora kanarraa kaachuudhaan jireenya kana dagachuudhaan kan kufan lakkoofsan qaban kan karattafan baay'ee kana dhiisan jechuun ayyaana irraa kan kufan. Kanaaf tarii yoo dadhabbiillee qabaanne gara toora kanaatti adeemu, gara tiraakii kanarratti adeemu, gara kallattii kanaatti guddinaa calqabnu jireenya mirga abbaa madaalu haa jiraannu firoota koo. Kanaaf jireenyi amantii, jireenyi kiristaanaa kan of keessaa hin qabne wanti isaa faree jiru. Waa tokko maal jedha namni keenya naannoo keenyatti iddoo sun dhalattanii guddatanitti hin beeku. Kan sirbanii farsoon dhangala'ee jedhu. Makmaaksa warra gooftaa hin qabneeti warra farsoo dhuganiiti. Dur farsoo dhugnaa farsoo dura sirbi jira. Gaafa daboo ta'uu danda'a, gaafa ayyaana ta'uu danda'a, yeroo masqalaa ta'uu danda'a, atoo farsoon hin dhugamiin dargaggeessi kun yaa'ee sirba lafanii waara kaasa. Maaliif farsoo dhuguuf? Yeroo farsoo maal ta'eera? Maal ta'eera? Gala'eera. Akkasichuun Waaqayyo sanatti akkasii namaa oolchu. Dhimma hangafa Waaqayyo fakkaatanii jiraachuun, Kiristoosin fakkaatanii jiraachuun, Waaqayyo kanaaf ilma isaa gumaache, kanaaf ayyaana isaa roobse, kanaaf hafuura isaa nuuf kenne, kanaaf biyya lafaarra jiraanna, kanaaf umurii nuuf dheeresse. Callisnee nu hojjennee maduwwaa waanuma biyya lafaa kana akka buufannee dabaruuf miti. Wanti biyya lafaa Waaqayyoof homaa miti. Warqeef meetiin silayyuu kan Waaqayyooti. Warqeef meetiin jireenyi biyya lafaa mootummaa bara baraa hin dhaalu. Ilma isaa fakkaachuun garuu ulfina. Lafarrattis gatii qaba, guddaattis gatii, gubbaattis gatii qaba. Waaqayyo ilma isaa fakkaattee jiraachuu sirraa dhabuun barbaadu. Dhageessu yoo. Ani macaafa qulqulluu waggaa 23 barsiise. Yaadda teoloojii baradheera nama deebii lamaffaatti seeras dogoggora dubbachaa jira miti. Lubbis na eegi yoo dogoggora dubbadhu. Sirraa dhabuun barbaadu Waaqayyo. Waaqayyo warqee kee caalaa, meetii kee caalaa, qabeenya kee caalaa, waaqeffannaa kee caalaa, seera raawwachuu kee adda addaa caalaa jireenya kee barbaada. Jireenyi kee immoo ilma isaa akka fakkaatu. Kanaaf eegaa Yesuus kana waan biraatti akka jijjiiramu barbaadu. Kanaaf firoota koo Waaqayyo garaa Kiristoos, sammuu Kiristoos, jireenya Kiristoos nuuf haa kennu. Kuni hundeedha. Hundee adda ta'e wanti hundumtuu kana booddee dhufa. Tajaajilli kana booddee dhufa. Gaggeessummaan kana booddee dhufa. Lubummaan kana booddee dhufa. Faarfataa ta'uun kana booddee dhufa. Gartuu kadhannaa, gartuu adda addaatii Waaqayyoon tajaajiluun kana booddee dhufa. Hundee isaa Waaqayyoon fakkaatanii jiraachuu ta'uu qaba. Achirraa margee biqilee guddachuu qaba jechuudha. Har'a biyya keenya wanti goolaa jiru maaloo jettan waldaa kiristaanaa bara kanaa wanti goolaa jiru maaloo jettan hundee kanarraa kaachuu, hundee kanarraa sigigaachuu. Namni hundee kanarraa waan sigigaateef har'a biyya lafaarra Waaqayyo sodaachuun hin jiru. Qulqullummaan hin jiru, abboomamuun hin jiru, Waaqayyo duukaa namni walii hin galle. Namni Waaqayyo wal bira darbaniiru addunyaa irratti akka biyyaatti. Kun immoo mata ba'uu guddaa, nagaa dhabuu guddaa, jibbinsa guddaa, dhiiga dhangala'uu guddaa fidaa jira. Namatu tiraakii irraa kaate, namatu guddisa bade, namatu karaa irraa kaate, namatu isa Waaqayyo sarraa dheebatu gochuu dagate. Hundumtuu karaa mataa isaarra deema bara kana keessa. Waaqayyo gara karaa isa dhugaa kanatti nu haa deebisu.
Kanafi hundee amantii isa guddaa isa dhugaa. Kanafi maal nagaa maaltu jira bara kana akkuma dhageessan boqonnaan hin jiru bakka hundumaatti goolamuudha. Seenaa Israa'el irraa baradhaa. Israa'eloonni baratti toora Waaqayyoo irraa kaatanii nagaa argatanii jiran. Barichuu bara dhumaati barattoonni. Bara dhumaa baratti hamminni jallinni kufaatiin xuraa'ummaa barattu keessa jira. Bara kana keessa kan nama baasu bifa ilma Waaqayyoo qabaatanii gara yaada sanaatti guddachuu, garaa sana yaada sana qabaachuu Gooftaan nu gargaara. Ameen. Kanaaf akkamittiin dhaloonni nagaa ta'a, akkamittiin biyyi nagaa ta'a, akkamittiin nagaan bahamee nagaan galamatoo utoo inni Waaqayyo namarraa barbaadu utoo Waaqayyoof hin ta'in namni Waaqayyo utoo waliin galiin firoota qabu. Kanaaf jireenya keenya irra deebinee baay'atee haa goonu, waa madaalu, hundee jireenya keenyaa haa ilaalu, cheekii haa goonu, hundee isaa rakkina yoo qabaate irra deebinee hundee isaa sirreessinu. Hundeen jireenya keenyaa inni guddaa ilma Waaqayyoo fakkaatanii jiraachuu. Haqallee hin barfanne, tolee yoo jenne, yoo abboomamne, araara buusuu dandeenya. Tolee yoo jenne, yoo abboomamne toora Waaqayyoo keessa galuu dandeenya. Gaafa sana nagaa caalu nuuf dhufa. Boqonnaa caalu arganna, haara galfii guddaa arganna. Kanaaf mana Waaqayyoo keessa wanti guddaan kana caalu jiru. Guddaan kana caalu. Amma nuti bara kana wanti nuti guddaa goonee keenya waan baay'ee jira. Amma biyya dhuftanii piroofeetii ta'uudha nama guddaa. Raajii jedhamnaan kan yoo nagaa namni dhotaa hojjetu. Raajii as ba'u dhufeetoo jedhamee takka morma isaan qabu, mormi isaan qabu. Rakkinaan qabu. Raajonni macaafa qulqulluudhaa yoo fudhattanii ilaaltan, raajonni macaafa qulqulluu faayidaa dhuunfaa kan jiraatan tokkollee hin jiran. Giyaasni warra seenaan isaanii tortoraa. Kanaafidha dhuguma raajonni dhugaan kan isaan dhama'an, kan isaan raajan, kan isaan hojjetan Waaqayyoon sodaachuun biyya lafaa akka guutu namni gara Waaqayyootti jallinarraa akka deemu, cubburraa akka deemudha kan nuti macaafa qulqulluurraa beeknu. Warri bara kanaa garuu wanti isaan godhan saamuudha. Hiyyeessa kana saamuu, ittiin sooromuu, ittiin ijaarrachuu, ittiin kuufachuu. Kan macaafni qulqulluu hin jenne god. Kanaaf namni immoo isaan akkasii jaallata. Otoo saamamuu, otoo hojii isaa arguu inni saamamaa deemaa isaan sooromaa deemu. Abbaa gamoo, abbaa riilisteetii, abbaa maalii ta'aa deemu isaan yerootii gara yerootti. Amma biyyattii sana waan nama guddaa nama iddoo adda addaa yeroo lallaba deeman magaalatu dacha'ee simannaa guddaa fakkeessanii beekni magaalatu dacha'ee yeroo gara biyyatu otoo raajota hamma kana qabnu hiphoon biyyattii irra dhaayuu kan qabu hiikkaan arganne raajonni macaafa qulqulluu garuu akkasiin ture ija jabaatanii mootota fuuldura dhaabbatu. Ija jabaatanii gurguddoota fuuldura dhaabbatu. Abjuu hiiku, hiphoo hiiku, furmaata dhalootaaaf. Kanaaf otoo dhugumaa ayyaanichi bara kana jiraatee ni dhugaa otoo jiraatee dhugumaa yoo kabajni rakkina qabu garuu hin dhabne malee. Inni iyyuu guddaadha jedhu sagalee Waaqayyoo guddaadha kan jedhu ilma Waaqayyoo fakkaatanii jiraachuudhaaf. Gooftaan nu gargaara. Namoonni ayyaana sanaa qabaatee miti. Namoonni ayyaana sana dhugaatti qaban baay'ee nu barbaachisu. Namoonni ayyaana sana gara qoonqootti hin geessine, gara faayidaatti hin geessine baay'ee nu barbaachisu. Namoonni naafa diriirsan jaamaa banan. Namoonni dheekkamanii jallinarraa nama deebisan akka raajii Waaqayyootti baay'ee nu barbaachisu. Sana dhabne. Isaan otoo ka'anii guddaa jedhamanii yoo waan amantii rakkina hin qabu. Kanaaf guddaan sagalee Waaqayyoo dhugaa garuu ilma Waaqayyoo
fakkaatanii jiraachuu. Waaqayyo amala lama qaba. Amala lama qaba. Amalli tokkoffaanii amala ce'uu, amala ceechoo, amala daddarbu jedhama. Amala waaqayyo irraa gara namaatti darbu jechuudha. Amalli lammaffaan immoo amala hin dabarre jedhama. Amala lama qaba. Amala darbuu qaba, amala hin dabarre qaba. Amma nuti waaqayyo fakkaachuu kan dandeenyu amala isa darbuuni, amala isa waaqarraa namatti daddarbuuni malee amala isa waaqarraa namatti hin daddarbine tu waaqayyoon kadhannee nuuf hin laatu. Yoo shaakalla jennes nuuf hin ta'u. Gooftaan isarraa barachuudhaan, abboommii isaa eeguudhaan bartoota isaa akka taanuuf nu waame. Dhugaadhaan jedhu kanaaf waamamne barsiisuudhaan bartoota koo isaan godhaa jedhe. Barsiisuudhaan bartoota koo daqqamazmuru kan diisaayipil jedhe. Maal gochuudhaan? Tooftaan isaa, malli isaa maal gochuudhaan? Barsiisuudhaan bartoota koo taasisaa. Bartoota inni jedhu kun diisaayipil inni jedhu kun afaan Arabitti barreeffame afaan Giriikiin maatetes jechuudha. Maatetes. Maatetes jechuun maal jechuudha beektu? Barataa barsiisaa isaa fakkaatu jechuudha. Kanaaf abboommii koo akka eegan barsiisuudhaan bartoota koo godhaa gaafa jedhu maal jechuu isaati? Warra ana fakkaatan, barattoota ana fakkaatan, saba ana fakkaatan, kiristaanota ana fakkaatan isaan taasisaa jechuu isaati. Waldaan kiristaanaa kanaan lallabna jirti. Kanaaf lallabna, kanaaf faarfanna, kanaaf raajina, kanaaf waaqeffanna. Waaqayyoon fakkaannee jiraachuuf, saba Waaqayyoon fakkaate Waaqayyoof oomishuuf, nutis immoo oomisha kana fakkaatu ta'uudhaaf. Luqaas 6:40 maal jedha? Guutummaatti kan barate akka barsiisaa isaa ta'a jedha. Guutummaatti kan barate, guutummaatti yoo baranne, jabaannee yoo baranne akka barsiisaa keenyaa kan amala barsiisaa keenyaa uffanna. Gooftaan nu haa gargaaru. Hundee amantii isa guddaa nama Waaqayyo fakkaatanii jiraachuu. Kanaaf yeroo tokko sina jajjabeessaa gara hundee kanatti Waaqayyo nu haa deebisu. Hundee kanarra nu haa dhaabu. Hundee kana keessa nagaatu jira, hundee kana keessa boqonnaatu jira, hundee kana keessa eebba caalutu jira. Walii galteetu jira Waaqayyoo wajjiniin. Anatti qabamaa jiraadhaa, anis kamtu dursa? Kamtu dursa? Anatti qabamaa gaafa sanaan immoo maalan godhu? Isin keessa kan na jaallatu, kan na abboommii koo eeguu isa jedhe Yohaannis 10:1. Nama na jaallatu sana anis nan jaalladha, abbaan koo isa jaallata. Aniif abbaan koo gara nama sanaa dhaqnee isa wajjin jiraanna. Maqaa Waaqayyoo haa ulfaatu. Gara nama kamii? Gara isa dubbii koo dhaga'u, gara sanaaf abboomamu. Inni dubbii koo dhaga'u, inni na jaallatu isa abboommii koo eegudha. Namni akkasii kun kophaan jiraatu. Namni akkasii kun na waamee nan dhabu. Namni akkasii durjaaja'u. Namni akkasii ana faana jiraata. Manni akkasii nan dhaqa. Miseensa maatii sanaan ta'a. Manni akkasii nagaatu jira, boqonnaatu jira, haara galfiitu jira. Sababiin isaa ani miseensa maatii sanaati. Hibbootu hiikama, hibbummaantu haqama. Firoota koo, dhoksaan dubbii kana Waaqayyo nuuf haa ibsu. Gooftaa kana miseensa maatii keenyaa akka godhannu Waaqayyo nu haa gargaaru. Mandhee yoo isa godhanne, mana inni keessa jiraatu goonee jireenya keenya yoo sirreeffanne, yoo bareechanne, mana ofiisaa keessa jiraatu bareechuutti beekanne. Kan dhageessanii? Mana
keessa guyyaa guyyaatti qulqulleessu miti. Guyyaa guyyaatti yookiin akka inni foolii hin taane yookiin kosiin barbaachisne mana keessaa akka jiraatu barbaadan. Akkuma kana gooftaan kun gaafa ol seenu mana ofiisaa keessa jiraatu mandhee sana bareechachuu itti beeka. Gaafa inni bareechu nagaatu siif ta'a, boqonnaa siif ta'a, aara galfiitu siif ta'a, ko'ummaa sitti dhaga'amu. Tooftaa kan akka shaakallu Waaqayyo maa gargaara. Kanaaf ilaalcha keenyaan, adeemsa keenyaan, deddeebii keenyaan ilma Waaqayyoo fakkaannee akka jiraannu Waaqayyo barbaada. Amantii dhugaan jijjiirraa amalaa of keessatti hammata. Amantii dhugaan jijjiirraa amalaa of keessaa qaba. Kana maleef kan hin amanne maaliin adda baafna? Jijjiirraa amalaatiin gargar baafna. Jijjiirraan amalaa sun immoo ilma Waaqayyoo fakkaachuudha. Jijjiirraan amalaa kun keessaa gara bakkeetti ba'a. Ilaalcha sammuutu jijjiirama, oolmaatu jijjiirama, adeemsatu jijjiirama. Bara kana keessaa nan xumura. Na wajjin jirtu? Bara kana keessa shaakalli amantii nuti shaakallu dhugaan dubbii Waaqayyoo kan itti hir'ate. Hanqina dubbii Waaqayyoo of keessaa qaba. Shaakalli amantii nuti bara kana qabu. Na wajjin jirtu? Akkuma lumii dubbate nuti dhaabbanni keenya waldaa kiristaanaa wajjin hojjetaa. Waldoota hunda duukaa hojjetna. Warra barsiisa naga qabeessa qaban magaalaa baadiyyaa iddoo adda addaa. Dhaabbanni keenya fiilmii seenaa Yesuus Kiristoos meeqa keessatti argee beeka. Dhalachuusaa, tajaajiluusaa, du'ee du'aa ka'uusaa meeqa keessatti argee beeka. Fiilmii sana yeroo jalqabaatiif addunyaa irratti kan hojjechiise dhaabbata keenya. Har'a afaanota addunyaa hedduutti ni qabeera. Afaan biyya keenyaa 53 ni qabeera. Kanaaf iddoo adda addaatti deemnee inni kana agarsiisnaa wangeelaa babal'ifnaa barsiifnaa namoonni gara Kiristoos akka dhufanii. Baadiyyaa keessatti wanti tokko arginu wanta laphee namaa gadi buusu, wanta deeggarsa dubbii Waaqayyoof keessaa hin qabne, wanta gooftaan godhaa hin jenne hedduu argina. Eessaa akka dhufe hin beeknu joo. Nagadaa jirtu? Uummanni keenya amma badaa jilbeenfatee kadhachuu dhiisaa jira. Beektuu baadiyyaatti amma isaa eegaa jettu malee baadiyyaa irratti ni jira biyya keenya jilbeenfatee kadhachuu, macaafa dubbisuu dhiisaa jira namni. Maal godha beektuu waggaatti gaaf tokko warra raajota beekamoo jedhan kana bira dhaqa. Yookiin jajaatti dhaqa. Bishaan haayilaandiitti bitatee gala, fudhatee gala. Yookiin zayitii fudhatee gala. Geessee maskootii irra taa'a. Yoo namni dhukkubsate itti facaasa, yoo horiin dhukkubsate itti facaasa. Fuula isa ganama gaafa manaa ba'u bishaanichaan fuula isaa harka isaa xaragatee deema. Kadhannaa dhiisee irra namni. Sagalee Waaqayyoo akkasiin jedhu. Hubataa. Shaakalli bara kanaa hedduunsaa hanqina dubbii Waaqayyoo of keessaa qaba. Mana keessanii miidiyaa hawaasaa kana hordoftu miti feesbuukii irraa, yuutuubii irraa, chaanaalii adda addaa irraa hordoftu. Tokko hunda'uun dambeenyaa ta'uu dandeessu. Maaltu beekas immoo namni bishaan maskootii irraa qabaasu jiraachuu danda'a. Namni zayitii sana boraafatee jiru jiraachuu danda'a. Sagalee Waaqayyoo waan kana qoomu waan kana hin jedhu. Yeroo hundumaa Yesuusin akka maqaa waamnu barbaada Waaqayyo. Yesuusin akka fakkaannu barbaada malee wanta biraan akka maxxannu barbaadu. Barsiisni dubbii Waaqayyoo kana hin jedhu. Asirraan dhaga'a.
Suuta garuma jara warra tufanii deebi'aa jira mara ortodoksii irra jiru gara isaanii deebi'aa jira masaan bishaan maskootii irra dabalu. Dubbii Waaqayyoo waan jedhuun goonu taanaan suuta Kiristoos irraa fottoquutu dhufa. Dubbii Waaqayyoo kan inni cimsee nu barsiisu ilma Waaqayyoo fakkaannee jiraachuudha gara isaatti kadhachuu dubbii isaa dubbifachuu dubbii isaatti qajeelfamuu akkaataa dubbii isaatti deddeebi'uudha. Soomuu sagaluudha isa faana personal communication qabaachuudha relation qabaachuudha isa wajjin. Kanaaf beekumsa dubbii Waaqayyoo irratti Waaqayyo nama ijaaru. Muni baay'een akkasuma saamuu qaban dubbisuuf obsan qaban yeroo qaban. Kanaaf garaa keessan madaalaa laalaa malee hunda callisitanii waan argitan shaakalina waanuma miidiyaan hawaasaa kun jedhu hunda godhinaa namoonni baay'een akkasitti jireenyi isaanii diigamee gaa'elli isaanii qabeenyi isaanii kan dhaban kan maraatan lakkoofsa qaban bara kana keessa hanqina dubbii Waaqayyoo irraan kan ka'e jechuudha. Kanaaf Kiristoosiin fakkaatanii jiraachuun hundee isa hangafa. Macaafa Qulqulluu keessaa ragaa hedduu qabu. Ragaa hedduu. Gidduu kana yookiin har'aaf ta'u isa ilaalla. Amma sa'aatiin biroo dhumeera baay'een deemu. Maaliif hundee guddaa ta'e? Waaqayyoon fakkaatanii jiraachuun, Kiristoosiin fakkaatanii jiraachuun maaliif hundee guddaa ta'e jennee gaafachuu dandeenya? Macaafa Qulqulluu ragaa nuuf kenna, ragaa nuuf kenna. Ragaan inni calqabaan maal beektu sanyii isaa fakkaachuu waan qabuufi. Ni tokkoffaan sila lammii haaraa arganne jennee faarfannee irratti lammii haaraa arganne dhuguma. Sagalee Waaqayyoon dubbata sanyii hin badne irraa sanyii bara baraaf jiraatu irraa Kiristoos irraa dhalanne jedha Waaqayyoo ulfaatu. Sanyii isaa fakkaata. Akkuma namni boqqolloo facaasee boqqolloo argatu, qamadii facaasee qamadii haammatu, qamadiin margu kan Kiristoos irraa dhalate eenyuun fakkaata jechuudha? Kiristoos irraa fakkaata. Kiristoos fakkaata. Phexros jalqabaa tokko 23 irraa argatu isa kana. Lammaffaa kan dhalattan sanyii badurraa miti. Sanyii bara baraaf jiraatu, sanyii jiraataa, sanyiin badne irraa, sanyii Kiristoos irraa dhalattan, sanyii Waaqayyoo irraa dhalattan. Kan Waaqayyoo irraa dhalate eenyu fakkaachuu qaba? Ilma Waaqayyoo fakkaachuu qaba. Ragaa sagalee Waaqayyooti kun. Hundee isa guddaa. Hundee. Yohaannis immoo akkas jedha. Isatti jiraachuu keenya kanaan beekna jedha. Namni isatti jiraata jedhu akka deddeebi'uu qabaa jedhu. Kiristoositti jiraachuu keenya kanaan beekna. Namni ani Kiristoositti jira jedhu, namni ani kan Kiristoosi jedhu, namni ani amanaadha jedhu, namni ani kiristiyaanadha jedhu akka Kiristoos jiraatetti jiraachuu qabaa, akka Kiristoos deddeebi'uu qabaa jedha sagalee Waaqayyoo. Kana madaalliin isaa yoo madaalliin kanaa gadi jiraachuun nuuf hin eeyyamamu. Madaallii kanaa gadi jiraachuudhaaf bahuu qabna. Madaallii kana gadi jallaa jiraanna taanaan egereen keenya balaa qaba. Galgalli keenya balaa qaba. Kun barsiisa dubbii Waaqayyooti. Haqa to'atu jiruutu yeroo qabu. Gijjallaatii ba'uu qabna. Gara sana madaaliitti gara Kiristoosiin fakkaannee jiraachuutti dhufuu qabna. Amala keenya sammuufaa san rakkisu keessaa ba'uu qabna. Gargaarsa ayyaana Waaqayyootiin, hafuura Waaqayyootiin. Hafuura nuuf kennameera, ayyaanni Waaqayyoo nuuf kennameera. Maaliif ilma isaa fakkaatee akka jiraannuuf? Sanyiin sanyii isaa akka fakkaatuuf. Kana booddee kun amala kooti jennee wanti ittiin dhaaddannu, wanti ittiin kunuunsifannu qabu jechuudha. Mana kana keessatti amalli barbaachisu tokkoof tokko amala Kiristoos duwwaadha. Ameen jettu ijoo. Dhugaan sirriitti hima. Amalli isin dhoksitanii kaawwattanii ittiin dhaabbattan jiraachuu qabu. Amala tokko duwwaatu barbaadama.
amala ilma waaqayyootu sirraa mul'achuu barbaada. Isatu sirraa urgaa'uu barbaada. Isatu sirraa calaqqisuu qaba. Isatu sirraa mul'achuu qaba. Jireenya keerraa, oolmaa keerraa, gaa'ela kee, maatii kee gidduutti, waajjira kee bakka kamitti iyyuu Kiristoos sirraa mul'achuu qaba malee dhimma sammuu miti. Kanaaf sanyii isaa fakkaachuu waan qabuuf hundee amantii isa guddaadha kan jedhu. Lamaffaa dubbadhee turre. Maaliif hundee guddaa ta'e, hundee isa guddaa, hundee amantii isa guddaa maaliif ta'e Waaqayyoon fakkaatanii jiraachuun jettan namni calqabu yoo gaafa uumame bifaa fi fakkaattii Waaqayyootiin waan uumameef. Seera uumamaa keessaa argattu isa kana. Nafana jettu namni bifa eenyuun uumame? Fakkeenya eenyuun uumame? Fakkeenya Waaqayyoon uumame. Garuu Waaqayyo edda uumee seera uumamaa boqonnaa tokko 27 irraa maal jedhee bifa isaatiin uumee dhiiraaf dubartii godhee uumee isaanis eebbisee akkana jedhee baay'adhaa wal horaa biyya lafaa guutaa bitaas jedhee abboome miti bifa fakkaattii isaatiin uumee horaa biyya lafaa guutaa baay'adhaa biyya lafaas bulchaa jedhee abboome jedhe. Abboommiin kun kufaatii dura moo kufaatii booda? Dura moo booda? Dubbadhaa jalaatina dura miti otoo namni kufiin otoo kufaatiin hin taane ta'e namni bifa fakkaattii Waaqayyootiin uumame kun akka abboommii kanaatti otoo biyya lafaa guuteera ta'e har'a namni addunyaa irra jiru hundumti iyyuu eenyu fakkaata ture? Waaqayyoon fakkaata ture. Garuu fakkaateera kufaatiin gidduu galee maal ta'e? Danqaa ta'e. Haa ta'u iyyuu malee karoora Waaqayyootu ture. Namni bifa Waaqayyootiin uumame kun addunyaa kana akka guutu karoora Waaqayyooti. Karoorri Waaqayyoo kun yeroof danqameera. Yeroof. Garuu Waaqayyo baroota booda qoricha karoora Waaqayyoo kana galmaan ga'u gara biyya lafaatti erge. Karoora Waaqayyoo isa danqame kana danqaa sana kaasee akkuma karoora Waaqayyootti namni bifa isaa isa calqabaatti deebi'ee bifa fakkaattii Waaqayyoo sana deebisee akka argatu qoricha fayyisaa jedhamu, qoricha Yesuus jedhamu tokko erge dhufu maqaan isaa ol fa'a. Kaayyoon Waaqayyootti mucaa isaa erge namni bifa sanatti akka deebi'udha. Bifa isa qabu eenyu fakkaachuu? Waaqayyoon fakkaachuu bifa uumama isaa isa calqabaa. Kanaaf Kiristoositti amanuu jechuun karaa biraa bifa isa calqabaatti deebi'uu jechuun amala isa calqabaa isa mudaa malee jiraachuun Waaqayyo abbaan keessan akkuma mudaa malee teessinis jireenya keessanii maal ta'a jedhe Gooftaan? Warra mudaa hin qabne gubbaatti darbee kun lubaafichi darbee dhugaa qabu soogidda ta'aa jedheera ifa ta'aa jedheera achitti darbee yoomiif keenya beesha yoomiif keenya addunyaan dukkanaan liqeeffamaa jirti. Addunyaan hadhaa'ummaaf jibbiinsaan xuraa'ummaatiin jabinaan mudaadhaan guutamaa jirti. Gooftaan mudaa malee ta'aa jedhe soogidda ta'aa jedhe ifa ta'aa jedhe. Waaqayyo nu dammaqsu yoo. Waaqayyo nu gargaaru. Kaayyoon amanuu keenya gara bifa sanaatti deebinee amala sana uffannee addunyaa kana irratti jireenya garaagarummaa akka jiraannuuf. Uffannaa isa fakkaattii Waaqayyootiin uumame uffannaa jedha sagalee Waaqayyoo. Kanaafi hundee mana Waaqayyoo isa hangafa. Waaqayyo gara kanatti nu haa deebisu.
isa waaqayyo nurraa barbaadu, isa tasgabbii nuuf fidu, isa nagaa nuuf kennu, isa waaqayyo duukaa akka walii gallu godhu, isa eebbi adda addaa keessa jiru. Gara hundee sanatti waaqayyo nu adeemsu. Dhiphoo keenya sana keessa hiikama argata. Mimmaan keenya achi keessaa haqama. Firoota kun nagaan keenya gaafa sana baay'achaa deema. Waaqayyo duukaa walii galuutu nuuf ta'a, boqonnaatu nuuf ta'a, gammachuutu nuuf ta'a, milkaa'inatu nuuf ta'a. Gara hundee sanatti adeemnu waaqayyo nu haa gargaaru. Mee kadhannaa. Biyya irratti kadhannaa. Maal fakkaata hundeen koo? Maal fakkaata amalli koo? Waaqayyoon fakkaatee nan jiraadhaan, Waaqayyoon fakkaatee jiraachuudhaaf karoora nan qabaa. Kaayyoon ajjeefamuu dhuguu Kiristoos isa kana. Obboleessa koo, obboleettii koo, ajandaa kee dhiisii amma isa kan kee dhiisiitii gara kanatti kottu. Gaafa gara kanatti dhuftee gaaffiin kee achi keessaan deebii argata. Walii galii Waaqayyo wajjiniin. Gara isa masaa fakkaattee jiraachuutti kottu. Kallattii sirriirra, toora sirriirra kottu. Karaa isa qajeelaa Waaqayyo sirraa barbaadurra kottu. Moo'ichi achi keessa jira, nagaan achi keessa jira, guddinni dhugaan achi keessa jira. Jireenya irraa hafaan achi keessa jira, namaaf jiraachuun achi keessa jira, nama Waaqayyo ta'uun achi keessa jira, gara Waaqayyo qabaachuun achi keessa jira. Haleluuyaa. Gooftaa galanni ulfinni siif haa ta'u. Maqaan kee eebbifamu. Bara dhumaa kana keessa yaa Waaqayyo, baratti dhugaa dubbii kee, dhugaa sagalee kee dagatame keessa jirra. Yaa Waaqayyo, namooti hedduun hundee kanarraa kaatanii jireenyi isaanii akka hin taane ta'eera. Gooftaa qo'annaaf obboloota koo gara hundee kanaatti nu deebisi. Hundee amantii isa dhugaa, utubaa jireenyaa isa dhugaa, utubaa mana Waaqayyo damdamoo isa ta'e gara jireenya ilma kee fakkaatanii jiraachuutti nu deebisi. Addunyaan keenya har'a kana dhabdee goolamaa jirti. Waldaan kiristaanaa kana dhabdee rakkachaa jirti. Hundee kanarraa kaachuun nama horeessu, nama sin fayyadu. Yaa Waaqayyo, mana obboloota koo gargaari. Hundee kanarratti nu hundeessi. Galanni ulfinni siif haa ta'u. Si duukaa walii gallee akka baanu nu gargaara. Ati dadhabbii keenya beekta. Ayyaanni kee dadhabootaan gargaara. Cubbamootaan jajjabeessa. Harka nu qabi. Gara yaada keetti nu deebisi. Warra humna dhabanii ati humna dha. Warra jirri isaanii laafee ati jajjabeessita Gooftaa. Obboloota koo fuula keettan dhiyeessa. Bara dhumaa kana keessa jireenyi isaanii gara kanatti haa deebi'u. Duukaa walii haa galanii. Galanni ulfinni siif haa ta'u. Waan nu dhageessi ulfaatu. Maqaa Yesuusin jedhee ameen. Maal jennuun obboleessa keenyaani? Maal jennuuni? Eebbifamtanii turani? Mee Waaqayyo immoo galata gashaadha. Ammas itti dabalaadhi. Waaqayyo ammas itti dabalaadhi. Waaqayyo immoo akka itti jiraannu waan dhageenye akka jiraannuu fi ayyaana isaa nu baay'isu. Ameen. Amma immoo obboleessi keenyas ba'ee faarfannaadhaan tajaajila. Walkaanee shakkoo wajjin faarfanna. Haleluya. Haleluya. Maal jedhi sagaleen Kiristoos Waaqayyo na fakkaadhaa. Ameen. Na fakkaadhaa jechaa oola. Warri sadaqaa immoo isa fakkaatu. Waaqayyo isa fakkaachuu nu haa guddisa. Hojii keenya,
waan hundumaan qabsoo karaa fuula gaggeeffamu hundumaan Kiristoos fakkaachuu taadhaman. Inni guddaan tajaajila caalaa gonfoo caalaa. Ameen. Kanaaf akkas jenna. Waaqayyoo si fakkaachuu barbaada rifadhee miidhamee. Waaqayyoo si fakkaachuu barbaada jarjaree. Embareeduu deemsisiin alaa embareeduu ulfinnisiin alaa sitta danba'uu. Embareeduu deemsisiin alaa embareeduu ulfinnisiin alaa sitta danba'uu na Yesuusidhaan. Ameen ameen. Waaqayyoo hallelujah. Ameen ameen. Afura harkaa keessa sagalee kananii mordomtee maana. Waaqayyo maaliif natti dubbate? Waaqayyo maaliif sitti dubbate guyyaa irraa? Hallelujah. Hallelujah. Galanni siif haa ta'u. Hallelujah. Sagaluma amma dubbate keessatti hafuura sana keessa gala. Hallelujah. Hallelujah. Yesus.